Pa birra bum bum bum. Ey hashama harka fuun isin jedha bum bumiin isin taatee annaa jechaadha. Harka fuun akkamii Oromootiin nagaa qabdan an nagaa isinii qaban arii diimaan kuush isin jedha jechaadha. Kanaafuu jecha harka akkuma beekamu harba harbaa yookaan roobi roobii sirba reactioniiti. Akkuma beekamu har'allee jechaadha aartii keenya jaalatamaa fi kabajamaa Shukrii Jamaal. Funyee ilaali wanna naati ee jira siin jedha sirbi kun jechaadha. Wanna irraa naantiin tokkotu jira jechaadha. Jechaan sirbi naati era clippii homaa homaa irratti jechaadha. Kun waan irraa haasa'uun ta'a jechaadha. Suuta suuta itti fufnee jechaadha. Kanaafuu jechaadha nu marti kennee jechaadha commentii itti haa kennu nu marti kennayyuu. Nu marti kennayyuu bakka namni commentii itti kennitan marti keessanuu wanna isin jaalatte, wanna irraa jaalatta yookaan wanna irraa hin jaalanne jechaadha. Commentii jalatti nu beessa. Maaliifuu inni illee commentii kana dubbisetti jechaadha. Namni martuu yoo himan jechaadha wanna san sirreessuu waan deemuuf nutti illee himaa, nullee waan sirreeffataa deemnu jechaadha. Sababa sanii commentii walitti kennuu baay'ee bareeda. Kabaraa wanni isin jisuu barbaade jechaadha. Dhumarratti erga viidiyoon kun dhumateen booda wanna haasa'u jira. Duuba san dhuftaniitiin jechaadha akka dhaggeeffattan haga dhumaatti wanna kana yoo laaltan haga dhumaatti hojii ilaala, please. Reactionii bicha soontiin jechaadha duubarratti waan haasa'u jira. Duuba san irratti immoo wanna haasa'u wanna nu mara kennayyuu fayyadu. Sababa sanii jechaadha yoo reactionii kana yoo ilaalin duuba san irra dabarsaate waan nan haasa'e san dhaggeeffadhaa, please. Wanna nu mara kennayyuu fayyadu jechaadha. Kanaafuu jechaadha channelii keenya Riidii Maankush Tuubii subscribe gochuu akka hin dagannee wantoota bareeda bareeda argachuu jechaadha. Saniif jechaadha nu wajjin hordofaa sirba Shukri Jamaal funyee keedhu peace nu wajjin hordofaa. Ey! Hope Entertainment. Wattu warra ansi yaadeera fooliin fuula kee fuula koorra walagarraa kottuu dafiiti walagarraa. Kottu warra ansi araade fooliin fuula kee fuula koorra walagarree walirra baana dharraa. Fuulli kee fuula koorra kottuu walagarraa ansi araadeera walirra baana dharraa. Fuulli kee fuula koorra kottuu walagarraa ansi araa. Aboo maal jedhestaan ba'allaa Shukrii maaluma jedhee qoonquma kan kee maal jedhee haa himuu bakka na dhiisi. Homa takka wanni commentii irraa sikkan hin jiru jechaadha. Tokkoffaan nam takka iyyuu hin ga'u qoonqaan jechaadha. Kan dhugaan isa jedha qoonqaan kee jechaadha. Jechaan jira sirba ataa gamma baas keessaa jechaadha. Sirba kana nu tole. Kan dhugaa tokkoffaa sirbi kee sirba kan keessa anaaf tokkoffaan sirba kana maaliifuu repeatiin jala seenullee disneeleera xiinxii heedhuu jechaadha. Tokkoffaa sana ta'ee. Kabiraallee wanni irraa naatee jechaadha bootee isin amma dhaabattee jirtu katamaa katamaa san keessa jechaadha booteen kun kama dhugaa disneelee jira. Baqqaan jiraami katamaa katamaa san keessa jecha bootee akkana kanaaf filatamaadha kaameraa homaa homaaf illee wanna baay'inaaf illee jechaadha. Anallee ka disneedhu kara kiyyaan kara mataa kiyyaatiin bootee katamaa keessa deemanii waraabuu bootee akkana kana yoo waraaban disneedha. Jestaan kun yaada kiyyaa. Kabiraa jechaadha daansiin keessan kan nama lamaan dhaabbatanii falmataan ootaa sirbutu fa'aa falmataan itti bira dhaabbateetiin yaa ee kedhu jechaadha naa ta'ee jira siin jedha. Sun naa ta'ee jira jechaadha bootee daansitti illee irra deemnee wanni biraa wanni haasofnu hin jira sirba kanaan wal wal kama xaaxxanu akka yaada kiyyaatti cidheetiin wanni wal wanni ta'u jechaadha paastor irraa ta'u waa ka jiru ani akka yaada kiyyaatti sitti kan naa eegasi commentii jechaadha kabiraa irratti jechaadha amma xiqqoo marraa haasofna wanna bareeduma kan keetii jechaadha. Jechaan naa ta'ee jira wanni baay'een jecha wanni irraa naan ta'ee illee jechaadha suutennee haasofne jechaadha mee xiqqoo dhageeffanneetiin. Adeera walirra baana dharraa. Iji kan koo baay'ee jarjarte ija kan kee laaluudhaaf. Harki kan koos baay'ee dharra'e qaama kan kee hammachuudhaaf. Funyaan kan koo baay'ee jarjare foolii kan kee suufuudhaaf. Hidhiin kan koo baay'ee dharraate bal'aa kee dhungachuudhaaf. Fuulli kee fuula koorra kottuu walaagarra. Asi araadeera walirra baana dharra. Hawwiidha taa'ee seegaa hawwii koo narraa na fiinarra. Hawwiidha taa'ee seegaa hawwii koo narraa na fiinarra. Hawwiidha to'an segaa. Abitoo narraan ta'in har'aa. Ey aboo bannaa akka uuma abbaa kiyyaas godha shukuri. Jechaan naati ijira bakka sirbi kun jechaadha yoo isa dhageeffannu doon simmeetii bira keessi naaf isin jedha. Kana malee jechaadha wanni amma irra haasayamu jechaadha akka yaada kiyya haa baadhu ammallee jechaadha deebi'eetiin jechaadha. Wanni yaada kiyya irraa baradhu jechaadha shukri wanni ani irra kilippii kanarra wanni an baay'ee tokkoon dasna hin jenne jechaadha. Kilippii guutuu uffata tokkoon hojjette yaada nama baay'eeti wabillaahi yaada nama baay'eeti itti naa himi naa jedhanii miseejii wata kilippii hojjettu jechaadha shukrii yaada kana itti naa himi naa jedhanii jedhan sii galee nama baay'ee irraa nan dhufe. Kanaafuu jechaadha uffata tokkoon hojjette sii galee kilippii hagana ga'u uffata tokkoon hojjechuun immoo hin ta'u. Jechaan isoo uffata afurii shanii hojjettee raate jechaadha baay'ee sirmadha. Isoo qaayyarteetiin jechaadha akkuma iddoo qaayyarte kanatti jecha uffata illee akkasuma osoo takkuma lama sadii isoo qaayyarte iyyuu rakkoon qabu. Uffata tokkoon hojjettee jechaan kun waan sirraa'uu qabu waan obbolummaa waliif himaa jirra. Ka biraa immoo jechaadha bakka daansii nama lamaan daawwatanii danastanii sirba kana wajjin wanni irraa deemu jechaadha isoo guruppii daansii wayii wajjin hojjettee raate jechaadha akkama dhugaa kana bareeda. Jechaan nama lama nama tokko adda kan kee dhaabachuu irra falmata wajjin dhaabachuun kee baay'ee dasna dheeraan sii galee nama lama ta'uu keetiif jechaadha adda kan keetii irratti jechaadha. Lammaffaa immoo jechaadha isoo inni iyyuu jiraatee guruppii daansii wayii jiraate yaa'u guruppii daansii jechaan biyya Ingiliz keessatti illee jechaadha bakka wayii indoom xiqqishuma birrii wayii seenanii jechaadha guruppii daansii wayii argachuu hin danda'anii sababa sanii jechaadha so guruppii daansii wayii hojii jettee jechaadha waliin gannasaa fa'aa so hojjette jechaadha kana caala ka dhugaa bareeda jechaadha bakka ka dhugaa bareeda. Akka ammallee dafteetiin sirba biraa nu fiddu abdii sirraa qaba. Kana jechaan amma immoo namni biraallee kamni koomentii jalaan miseejii naa barreesse jechaadha itti naa himii namni jedheetiin hin jiru jechaadha wanni tokkitti hima. Wanni sun immoo jechaadha sirbuma jaalalaa kana bichaa maa baasta sila shukuriinii jedha sii galee raami jechaadha maaliif sirba hip hop homaa homallee nu hin baasne kunoo kun quraana qabatee Facebook irratti booya sirba isaa dhageeffatee jedhe tokko amma Facebook irra quraana qabatee boo'u sun jaalalaan ka qabame sun jechaadha sirba shukrii dhageeffatee ta'eedhaan jechaadha. Oota jechaan qorannoon haala adda addaa kanaan qoratamee irra ga'u jechaadha waan keessanii sababa sanii takka takka immoo jechaadha hip hop uumamu keessa bara wanni godhe hin dandeetta kanaafuu jechaadha wanni martu siraa deema isin jedha. Kana yaadni kiyya jechaadha wanni biraa wanni ani yaada isa kennu tokko iyyuu hin jiru jechaadha wanni martuu naa ta'ee jira jechaan waannaan sagaleedha sagalee kan kee immoo jechaadha baay'ee hojjettee jirta hin bareeda sirbi ka dhugaa bareeda sirba onnee keessa nama seenu. Maas hin jedha sibichaa sun ta'in ka uffata immoo jechaadha jarrillee akkasuma ijoolleen durbaa asirra jirtu jechaadha waa'ee uffata kanarratti yaa'u isa mata kaasu hina akka ittiin deebiin immoo abdiin qaba isin jechuu barbaadeetaniini. Ka biraarraan baay'ee natti tolee jira itti fufi isin jedha biroo. Hawwi koo narraa na fiinarra. Hawwiidhaan taa'ee seegaa. Hawwi koo narraa na fiinarra. Hawwiidhaan taa'ee seegaa. Hawwi koo narraa na fiinarra. Simboo jiruu gaddiisa ana yafuun gitti shimbana. Hirkoo lubbuu miidhagsituu too yaa'uu tubduutuu mana. Dachiif samii uumame gidduu miidhagni guutee jiru. Sumaaf mo'amtee xiyya qalbiin yaa gurraatti too garuu. Fuulli kee fuula koorra kottuu wal agarra. Asi araadeera walirra baanaa dharra. Hawwiidha taa'ee seegaa hawwii koo narra nafii narra. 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 Hawwiidha taa'ee. Hawwiidha taa'ee. Hawwiidha taa'ee. Hawwiidha taa'ee. Yoo sirba akkuma beekamu sirbi dhumatee jira jechaadha sirbi akka bareeda ture jechaadha kara kiyyaa jechaadha akka abdii qabutti immoo kara keessan namni baay'een sirba kana jaalatee jira jedha. Itti aansuudhaan jecha wanni ani isin reefuu fuulduratti haaseetiin wanni ani dubara kottaa haasee na dhaggeeffadha isin jedhe isinitti hima. Maa inni tokkoffaan jechaadha. Waanuma rakkuma keenya isinitti barbaadeetiin jechaadha. Rakkuma keenya sirba Shukurii kanarratti jechaadha. Wanni ija tiyyaan argee fi waan nama baay'ee gara jalaatiin dhufeetiin itti himi waan akkana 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 naan jedhamee fi anillee jechaadha waan mana keessa jiru ture. Wanni kun immoo jechaadha, sirbi Shukuriin hanga baase akkuma baasan jechaadha. So YouTube keessa seenee jecha isarra argee, Facebook irra argee, download eetiin Facebook irra argee. Anna ammallee Instagram gubbaarra argaa, Facebook gubbaarra argaa, miidiyaa adda addaa kanaani. Kanaafuu jechaadha, please, rabbumaa jedhaatiin isinumatti iyyuu haa himnu mee jechaadha, namni keenya jechaadha. Mee ka jaratti ilaala, fakkeenya fudhadhaatiin ka jaratti ilaala. Namni tokko jaratti jechaadha jala support ol goote, nama aartistiin tokko yoo sirba tokko baase jechaadha, marti isaatu iyyuu liinkii walirra ergeetanii liinkii san akka namni baay'inaan lallaaluuf. Sirbi Shukurii kun kan dhugaa hin ta'e jechaadha, 2 million gadi laalamuu hin qabu ture. 2 million ol yoo laalame malee jechaadha, achii gadi laalamuu hin qabu. Maaliifiyyuu jecha aartistii beekamaadha. Laalamuufii qaba. Isin galeerami. Uummanni keenya gin jechaadha, sirba tokko download godhee Facebook gubbaarra gadhiisa. Uummanni kuuwwan YouTube keessa seenetti hin ilaalu. Facebook irra download godhee gadhiisee namni daataan kiyya maaliif na jalaa dhumate, intarneetii kiyya maaliif na jalaa dhumate jedheetiin jechaadha. YouTube keessa seenee hin ilaalu. Maaliif ta'a wanni akkanaa jechaadha? Namni tokko maaliif karaa keessaa irratti deemtan? Namni yoo mooraalii namni nama godhu hin jiraatin jechaadha. Wanni aartiin Oromoo maaliif hin guddanne? Kanumaaf wanni ittiin hin godhatin jechaadha. Namni bakka mooraalii nama harkaa cabsitan. Yookiin amma inni baasaa yoo inni kakkasaru jechaadha. Lammaffaa maaliif daggameetiin hin hojjetare? Hin hojjetu. Gin mooraalii itti godhatanii namni marti isaatu yoo jechaadha, namni 1 million 1 1 2 million laalee naa jechaadha, mooraalii godhatee ammallee itti aane waan itti aanuuf akkasuma pilaanii baasaa jechaadha. Gin keenya Facebook irra gadhiisee, Facebook irratti bakka Instagram guutuun isaa, Facebook guutuun isaa. YouTube keessa seenaa maal lataa laala, mee maal lataa YouTube keessa seentee ilaalta. Gin ka ambaasu ta'e jechaadha, ampi akkam gooti, liinkii nama tokko irratti jecha namni YouTube san keessa seenee ilaalu jecha, sirba san jecha, so liinkii nama WhatsAppiin qabu marrattuu erge, kunillee hiriyaa isaati akkasuma erge, kunillee hiriyaati akkasuma erga, akkasumatti jecha aartiin Oromoo illee guddataa deemaa jecha. Mooraan illee akkasuma waliif godha, chaanaalii Oromoo guddisaa. Yaa akii, maal gizee 100 isinitti himu jechaadha, aartistoota keenya kan akkana akka Shukurii fa'aa kana jechaadha, guddisaa, support godhaani. Yoo jara sirba takka baaste jechaadha, koonsartii wayii irratti haa hojjetamu jechaan, bakka akkana wal guddisan malee jechaadha, Facebook irra gadhiisaniitiin ni miti. Please, warroota Facebook irratti sirba namaa gadhiistan jechaadha, gadi hin dhiisinaa, rabbumaa jedhaatiin jecha gadi hin dhiisinaa. Mooraalii itti godhaa nama san irraa jechaadha. Yoo isin mooraalii itti hin godhin jechaadha, namni takka aartiin Oromoo baay'ee baay'ee duuba hafeera. Nu marti kennayyuu kana hin beekna, aartiin Oromoo akka duuba hafee jechaadha. Nan hifatin yaalle jechaadha, har'a baay'ee waan haasoo barbaadeef, wabillaahi. Aartiin Oromoo baay'ee kana duuba hafee jira. Wanni akkanatti ittiin wal guddisu jechaadha. Chaanaalii Hoppii Music jedhu jechaadha. Isa guddaan Itoophiyaa keessaa akkana fakkaatuma 700 subscribe jira jechaadha. Gin uummata nu tara 45 million yookaan 50 million uummanni Oromoo. Gincha wanna jaraatiin jecha jara nu tara, maaliif ta'a kun? Maaliif jaraanuyyuu nu hin dorgomne? Siingaleeraa jechaadha. Keenyarratti gadhiifamuu qabaa ture siingaleeraa. Gin namni tokko jechaadha waan chaanaalii kana guddaa ofii irratti deema. Saniifuu jechaadha, osoo gin chaanaalii Oromoo tokko guddisanii maal ta'a, kara ambaa achi deema. Jarri yoo jechaadha silaa bakka otoo wal guddisuun jechaadha, jarri illee hin tamti. Siingaleeraa miidhaa aartii sababa sanii jechaadha, chaanaaliin keenya guddachuu hin danda'a. Isoo nam tokko Oromoo baaseetiin subscribe godhee, chaanaalii kan liinkii walii ergee jechaadha, chaanaaliin keenya martuu hin guddata. Namni martuyyuu mooraalii godhata. Hamilee godhata. Achiin kaa'achaa warra Oromoo akkanuma akka amale jechaadha. Kunillee gana warri duubaallee dhufaa jiru jechaadha. Akkam ta'a? Sababa jira oo waan iyyuu akkana ta'aa jirti, silaa akkamitti nuyyuu waan akkanaa hojjenna jedhan. Sababa sanii please jechaadha, wal support walaa goonuu, walaa jajjabeessinuu, wal tuffachuu haa dhiisnu. Mucaan kun amma maaliif waan akkanaa hojjeta jedheetiin jecha namni tuffatu jira yookaan namni ni jaalatu jira yookaan namni tuffatu jira. Akkasuma jechaadha, isallee akkasuma jechaadha, namni marayyuu wal tuffachuu haa dhiisnu jechaadha. Awwal wal tuffiin haa baddu. Jechaan bakka waan na xiqqoo illee hojjedhu jechaadha. Wanni sirra badaa itti himta, gini hin tuffatin. Siigalee raami tuffate adhaa kana ijoollee Oromoo tana hidheetiin kan bira taruu jira. Sinigalee raami jechaadha. Yoo waan isaatu osoo hin beekin ofii hojjetu yookaan sinigalee raami namaa gadi nun godhina. Please, share walii godhaa, chaanalii uummata Oromoo guddisaa. Seentanitti bakka seentanitti jechaadha. Chaanalii Oromoo argitan seenaa, subscribe godhaa fi views, like qomaa homoo godhaa fi bira taraa, uummata akka ittiin kafaltan. Sinigalee raami. Gin jaraa bu'aa qabdi. Wanni marti isaatiyyuu kanaafuu bakka an jiraame share walii godhaa. Subscribe ijoollee baay'ee jira, wanni diraamaa short comedy amma dhufaarti ijoolleen baay'inaan jechaadha. Gin warroonni subscribe guddoo guddaa guddoo guddaa qabne jechaadha. Isoo chaanalii ijoollee YouTube xiqqoo qabdu yoo warri bebeessinii jechaadha, baay'ee bareedaadha. Akkana bakka wal guddisuu jecha, wal gargaaruu jechaan kana. Yoo amma chaanaliin kiyya 20,000, 30,000 kutaba jechaadha. Ka 5,000 qabu yookaan 4,000 1,000 qabu jechaadha. YouTube keessaa irratti uummata kiyya inni illee akkana akkana qabaatee jira. Akkana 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 godheetiin jechaadha. Sababa kanaan jechaadha, Abdii baay'ee galatoomaa isin jedha, Abdii Sa'id jechaadha, YouTube kiyya keessa naa beeksitanii jirtanii jechaadha. Baay'ee baay'ee galatoomaa isin jedha jechaadha, asumaan jechaadha. Ammallee irra deebi'ee isin galateeffachuu barbaade waan ta'eef, galatoomaa isin jechuu barbaade. Maaliif jechaadha, akkana support gochuun baay'ee barbaachisaadha. Isin galeerami. Kanaafuu jechaadha, nu marti kennaa share goonu, sirba namaa download gootanii Facebook gadi hin dhiisina. Yoo isin balleesseera, baay'ee baay'ee dhiifama isin jedha. Tara viidiyoo biraatti wal argina. Peace isin taa tolu, subscribe gochuun dagatina. Isin taa tolu ishiin. Ciao. All set. Woo, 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 woo.